Yommutti diigamuu dallaana abbaa kooti Antaa'een ilaalu wanaaf dhaala kooti dhugaan fiira kooti Yommutti sarbamuu mirgisaa bakkooti Antaa'een ilaalu anaaf qaama kooti dhugaan fiira kooti Namfalmaa Yankannu laala baako Namfalmaa Yankannu laala baako Antaa'een ilaalu Yankannu laala baako Ormi qe'een annaalu Yankannu laala baako Falmadhu Falmadhu laala baake Ormi qe'ees innaalu Falmadhu laala baake Falmadhu laala baake Falmadhu laala baake Utuu laaltuu diigamee manni yaadayessa Jalliftee maateessaa falmadhu beessa Utuu laaltuu diigamee manni yaadayessa Jalliftee maateessaa falmachuun beessa Falmadhu Falmadhu laala baake Jalliftee maateessaa Falmadhu laala baake Falmadhu Falmadhu laala baake Jalliftee maateessaa Falmadhu laala baake Sammuun koo namanuu buddeen soobaa nyaachuu Eenyummaa koo haalee kan ormaa fudhachuu Mootichi waraana bilisummaa Oromoo uummata Oromoo godina Gujii lixaa ona bulee horaa gandoota garaa irraa waraana bilisummaan buqqaan gandoota isaaniitti deebise. Lola waggoottan arfan darban kana keessatti kibba Oromiyaa godina Gujii lixaa keessatti murni bilisummaa maqaa waraana bilisummaa Oromoon baneen uummanni Oromoo hedduun ajjeefamee gariin hidhamuun namoota kumoota hedduutti lakkaa'aman doorsisa waraana murna Piippiin qe'ee buqqa'anii jiru. Akka kanaanis doorsisa dabballootaa fi qondaalota waraana bilisummaa kanneen olola murna bilisummaa baadiyyoota ona horaa gandoota akka Sakkichaa, Ruusaa, Hanquu, Warxummee, Lemmaa Soosaa keessaa xiyyaara waraanaan rukutamte jechuun uummanni buqqa'ee ganda galeessaa nageessoo qubatanii turan ganda isaaniitti nagaan deebi'anii akka jiraataniif gootichi waraana bilisummaa Oromoo marii bal'aa kan hawaasni bilisaan yaada isaa ibsatu taasisee jira. Akka uummanni yaada isaanii kennanitti murni bilisummaa karaa dabballoota qondaalota waraanaa fi lukkeelee isaa olola uummata keessa facaasuun uummanni shororkaa'ee ooruu arfaasaa qotatee fi qe'ee isaa gadhiisee lubbuu isaa qofa baafachuu himuun waraanni bilisummaa uummanni nagaan jiraatu waliin hanga xumuraa akka falmatan ibsaniiru. Maree bal'aa uummata Oromoo gandoota kanneenii waliin taasiseen booda uummanni cufti nagaan qe'ee isaatti deebi'ee akka jiraatu taasifameera. Namoota lukkeelee diinaa ta'uun uummanni Oromoo tasgabbiin jireenya isaanii akka hin gaggeeffanne irratti hojjechaa jiran gocha isaanii irraa deebi'uun akka waboo bira dhufan dhaamuufiin warreen waamicha kana hin fudhanne sirnicha waliin akka badannaamsa dabarfataniiru. Waraanni murna bilisummaa sadii sirnicha ganuun gooticha waraana bilisummaa Oromoo godina Qellem Wallaggaa ona Sayyoo keessa socho'utti harka kennatan. Murni faashistii Abiyyi Ahmad bilisummaa olola xumura hin qabne ilmaan Oromoo irratti banuun injifachuu yeroo dadhabetti ilmaan Oromoo magaalaa hanga baadiyyaatti humna waraana itti bobbaasee dirqiin qabee leenjii waraanummaa erga kenneefiin booda adda waraanaa garaa fi lola isaan hin ilaallanne itti bobbaasuun lubbuu haadha hiyyeessaa hedduu obbaasisaa jira. Adeemsa murna bilisummaa kana kan hubatan ilmaan Oromoo dirqamaan waraana faashistii Abiyyi Ahmad ta'an kallattii argatan maraan keessaa badaa jiru. Akka kanaanis dheengadda waraanni murna bilisummaa kan miseensa raayyaa ittisa impaayeraa ta'an sadii Ofne miidiyaa hawaasaa irratti kanneen raabsan gochaa isaan irraa akka qusatan jechuudhaani akeekkachiisuun isaa kan mul'ate hoggaa ta'u ministeerichi ibsa baaseen dhiyeenya kana gama baha biyyattiitiin lootee seentota garee Al-Shabaab haleellaa irratti raawwachuudhaan barbadeessine jechuudhaan tokkummaa fi cimina addaa agarsiisne jechuudhaan dhaadannoo isaa kan ibsee hoggaa ta'u kaaba Itoophiyaatti waraana humnoota Tigraay waliin ji'oota hedduudhaaf gaggeeffameen wal qabate ammoo garee shororkeessaa TPLF fi dibbee waraanaa reebutti jiram ammallee lola marsaa sadaffaatii fi TPLF nutti kaatee jirti jechuudhaan himachuu isaa immoo kan mul'ise hoggaa ta'u torbaan darbee kaasee ji'ootaaf dubbii ijoo kan ture dhimmi marii araaraa TPLF fi mootummaa federaalaa danqamaa akka jiruuf waraanni akka haaraatti eegaluudhaaf dubbii ijoo ammoo ifatti dhaga'amu eegalee jira. Ministeerri raayyaa ittisa Itoophiyaa ibsa isaa kanaan deeggartoota TPLF fi maqaballeessa raayyaa ittisa Itoophiyaa irraan gahaa jiran jechuudhaani haala kana wajjin wal qabatee lola marsaa sadaffaa kana miidiyaan akka malee ammeessuu danda'a fi gama biraatiin
rakkooleen isaan gara miidiyaatti ba'uun kijiban akka saaxilamu sodaachuu irraa kan ka'e qaama isaan dura dhaabbatu hunda akka deeggartoota TPLF ta'uudhaan maqaballee isaan irratti raawwatanitti kan ibse hoggaa ta'u dhimma teeknikaa marii diigameera raayyaan ittisaa humna isaa siksaa jira raayyaan ittisaa meeshaa gurguddoon nu haleelaa jira caasaa isaa eegee ajaja kennameen haleellaa raawwataa jira yaajja'anii miidiyaa hawaasaa irra naanneeffamaa jira kan jiru fi kun ammoo dhugaa miti kan jiru ibsichi miidiyaaleen biyya alaas akkasitti gabaasaa jiru kan jiru fi miidiyaaleen biyya keessaa gariin fayyadamtoonni miidiyaalee hawaasaa himannaa diigaa ta'e kana walharkaa fuudhanii hafarsaa akka jiran hubannee jirra jaam. Diinni asii bahee asiin galee humni firaa asiin bahee asiin galee odeeffannoon jiru gonkumaa oduu fi qabiyyee oduu ta'uu hin danda'u jechuudhaan odeeffannoon akkasii jireenya guyyuu lammiilee jeeqaa kan jiru hoggaa ta'u haala qabatamaa waraanni biyyattii irra jiru akkuma ammaan dura barbaachisaa yeroo ta'etti ni ibsinaa kan jedhanii fi namoonni odeeffannoo hin mirkaneessine waa'ee raayyaa ittisa biyya Itoophiyaa qoodan gochaa isaaniirraa akka qusatan ni akeekkachiisa jaam. Beekanis osoo hin taane osoo hin beekin gabaasa burjaajessaa barbaachisaa hin taaneef kan isaan hin ilaallanne qaamoleen miidiyaa hawaasaa raabsaa jiran gochaa isaaniirraa akka qusatan cimseen akeekkachiisaa kan jiru ibsi kun waraana waliinii garee TPLF waliin qaamni biltsiginnaa ergee galanii ji'oota 20 ol kan lakkaa'ame hoggaa ta'u kana xumuruudhaaf tattaaffii godhamuuf mootummaan Itoophiyaa garee marii irratti hirmaatu ijaaree qajeelfama marii araaraa kana ilaallatu qopheessuu isaa beeksee kan jiru hoggaa ta'u akkuma garee biltsiginnaa mariidhaaf qophii kan taasise TPLFs gama isaatiin marichi jaarsummaa gamtaa Afrikaan gaggeeffamu isaa akka isa hin gammachiifne garuu himee jira. Mariin gaggeeffama jaamus eessatti yooma akka gaggeeffamu hanga ammaatti adda kan baane hoggaa ta'u torban darbee kaasee ammoo yaaddoon waraanichi deebi'ee marsa sadaffaadhaaf eegaluu mala jiru akka malee olkee. Turkiin sirna akeekkachiisa beela addunyaa raagamni ho'a gubbaa galaanaa haala gogiinsa galaanaatii fi mudaa hin qabne ammayyuu agarsiisaa jira jedhe. Carraan dippoolii galaana Hindii garba Paasifikii dhiha lamaanuu cimaa ta'an baay'ee olaanaadha jedhaetii jira. Kanarraa ka'uun baha gaafa Afrikaatti bokkeenni akka malee diqqaa ta'ee fi jiidhinni biyyee akka malee gogaa ta'e mudachuu fi deema jechuun addeesseetii jira. Baha Afrikaatti roobi bara 4 walitti aansuuni atoo hin roobin hafi akka tures ni yaadatama. Sababa kanaan ammoo oolaan horii horsiifatee bultootaa harkaa dhadha'ee ka jiru yoo ta'u uummanni beela hamaa keessatti saaxilameeti jira. Ilmeen namaallee qoonqoon miidhamtee beelaan duutee ka jirtu yoo ta'u seenaan jibbisiisaan kun ammoo biyyoota baha Afrikaa keessatti irra deddeebiidhaan mul'ataati jira. Kunis galmee waggoota 40 saatalaayitiin hojjetame keessatti waan takkaa ta'ee hin beekne jechuun raagi haala qilleensaa addunyaa kun akeekeeti jira. Saayintistoonnii fi dhaabbileen gargaarsaa amma bara 2022tti biyyoonni akka Itoophiyaa, Keeniyaatii fi Somaaliyaa hanqina nyaata sadarkaa hamaatii fi jibbisiisaa ta'e keessatti kufuu fi deemaa jiru jechuun akeekkachiiseeti jira. Raagi amma bawaa jiru kun yeroo roobaa itti aanullee gahaa akka hin taane waan agarsiisuu fi ogeeyyiin haala qilleensaatii fi qonna mootummoonnii fi dhaabbileen gargaarsa namuma idil addunyaa nyaata guddaa ta'e akka malee barbaachisu naannoo kanaa fi akka ariitiin dhaqqabsiisan akeekkachiiseeti jira. Sagantaan sagalee soorataa idil addunyaa biyyoota baha Afrikaa keessatti lammiilee miiliyoona 20 caalan ammayyuu rakkoo wabii sagalee soorataa hamaa keessa jiru jedhee jira. Isaan keessaa ammoo hagi miiliyoona 3 ka ta'anii gargaarsa ariifataa du'a irraa isaan oolchuu danda'u kan barbaadan yoo ta'u sannamnaan ammoo lammiileen kun beelaan hobba'uu fi deemu jechuun addeessi akka tures ni yaadatama. Gareen hojii wabii nyaataatii fi nyaata madaalawaa baatii ammajjii haga ammajjii 2022 jidduutti daa'imman 560 ol hanqina nyaataa hamaadhaan miidhamanii mana yaalaa keessatti jiru jedheeti jira. Haalli jiru kun ammoo gadi bu'aa dhufuun kan itti fufu yoo ta'e namoonni miiliyoona 23 haga miiliyoona 26 ta'an haga baatii guraandhala 2023tti hanqina nyaataa cimaa sadarkaa olaanaatii fi saaxilamuu danda'u jedhee jira. Akkasumas ammoo daa'imman miiliyoona 6.5 ta'anii hanqina nyaataa cimatti akka rakkataa jiranis tilmaameeti jira. UNICEF ammoo gama isaatiin daa'imman hongeen miidhaman dhibee tokkollee dandamachuu akka hin dandeenyee fi dhibeen takkaalee dutteenaan daa'imman kun hobba'uu akka malanis addeessee jira. Itoophiyaatti gatiin bisaan dhugaatii eega gaafa baatii onkololeessaa bara faranjootaa 2021 yennaa gogiinsi mudateen wal bira qabame yoo ilaalamu naannoo Oromiyaatti dachaan kan
dabale yoo ta'u naannoo Sumaaleetti ammoo dhibbantaa 50 dabaleera jechuun dhaabbanni gamtaa mootummootaa karaa UNICEFiitiin addeesseeti.